Nan kaasatte. አንተ ለምን አትሄድም ከዚህ ስር? ይሄ ሰውዬ ከኔ Amma natti baay'isee barjiinaayin. Dhuguma an dur imimmaanuu nan qabu takkatu. Amma bakka waanuma xiqqaa si na bochisa. Lakkaa bisootiin. ያ ረቢ nama gaalaarii koon. Garuu jamuusuma dhugaa gaafa fatuun galtu bismillaa akka itti natti dhagahame. Laa hawla wala. Zubilaa rifadhee bara an rifadhee. Wajjin jirraa. Wallaahi qoosaa miti, isuma dhugaa rabbii, isuma dhugaa bakka akka waan aaliin kan koo wayii yookaan immoo namni akkaan bakka jira miti akka waan namni narraa qaama kiyyarraa akka waan waa hir'isee na dhagahame. Maalan beeka, baay'ee na dhagahame gaafas. Asliin kunoo flowerii guutaadha fatu jamuu bira. Amma dhufe bara, amma dhufe, amma dhufe. Duraa miti wallaa, amma dhufe. Eekaa amma dhufe yaa. Erga dubbiin dhumee dhufe inni. Rakkoon ማን ነው አስሊ? አስሊ የሚባል ስም አለ እንዴ? እንደዚህ አይነት ስም ነው? ስም ነው? ሀገር ነው? Habibti Oromoo miti, Itoophiyaa guutuu beeka bar. Alama guutuu Itoophiyaan beeka maali jechuu nama barbaadde. saba isaatiif waggaa 27 baratee ዶክተር bara. አስሊ። እኮ ዶክተር ዶክተር አስሊ ግን ይሁን ዲያፕስ ናን ጀዳ እናንተ ዶክተር አስሊ በጣም ይወድሻል ናን ጀናን ቆያሜ ዶላር erga boodayina jaallachuu isaan argan jedhe Oromoo ko. Dooktar siif erga bar. Dhaga'i. ይሄ ካል ወላ እኔ አልጠየቅኩትም እንጂ። Dhaggeeffadhu, ambar jechuudha gaafa sana kan namni hundi haadha seenaa utumatti jirtu akka sasliitti mammaramte jaarsa nama hundaa keessaa bar deemte jaarsa kootti mammaramte an silaa block ofirraa si gochuun qaban ture bar. ለምን እንደሆነ ታውቂያለሽ መዲ? አስሊ ይረዳኛል። ከሰው ጋር ኢሰነማ ወጅ ወለሉ ከና akka wanni ittiin fudhatu በቃ ብሶት ነው እንደዚህ ነው jedhee ummata kana naaf asradda'e በቃ ያለሁበትን ተረዳኝ፣ ውስጤን አነበበ ችግሬን ሲገኔ። አሁንም ደግሞ አንዳንድ ቦታ ላይ እኔና አስሊ እውነቱን ነው የሚናገረው። ለዛ በቃ ስለ እኔ ደግሞ ሲናገር ቢያገባኝም እሺ ይል ነበር እኔ። Mute gootee asaartu mute gootee mute godhatte isheen. No, sagaleen siin jiru. Wallaahi hin jiru. Asii mute qabadhe lakkaa qubaatti naasaara. Okay. Kan inni asliin tikkeettii muree kara biyyaatti na erge na tumuudhaaf jaartiidhaa waa kenne. Yoom waa kenne waa? Ababaadhuma maa kenne. Qabdi bar kaaletti bar anchi ati kun jechuudhaan ani barfatu isa takka kana akkaawuntii jedhatte ergitee kaate jedhattiin kun bifa takkaan akka nama guruppii wayii hidhatee qabu silma bakka haasaan jira hundaa tokko taanaan si aarsanii ati vaayitaaminii akkana godhattee asirra baatu san bar wallaahi an kana ta'uun barree bar bagarraa kaffalatteeni wallaahi bagarraa kaffalatte sanuu mana madii teesseeti madi dubbiin fagaltu ishee. Vaayitaaminii siin dibattu sanaan dibadheen beeku kaayiroo keessa taa'ee. Birrii dhawwattanii ennaa fiddee isinitti agarsiistee bar. Miskinatti cufaa. Biyya erga galtee baala kana fa'aa ofitti riguu qabda barfatu ati akka vaayitaaminii jettee fuuldura keenya dhuftee jechuudhaati. Akka nama wanti wayii. ለፊቴ ማለት ነው 20,000 ብር ነው ማወጣ እኔ ለፊቴ። እንዴ maali? ሳሙና በጣም ውድ ሳሙና ነው የምጠቀም። ወላሂ ሳርጌን እንዲበሉ ሳንካይሮት jireenya gatee ቀበዳለች እንዴ። Nama duunee bar madii duunee bar wallaahi. Ayifatu. Nu ajjeeste. Ati Habibti erga shanya'ee dhufee oofatu jamu erga geessee gaggeessee immoo dhufee mana keessa taa'ee osoo boo kursii siif alaalee. ብሶት ስትጅረ ture. No, wallaa laazim bisootii miti gadhee namni yeroo ammaa kana namni nama dhugaa yaaduus hin danda'u, cinqachuus hin danda'u bar namni bisootiidha jedha. Taadas. Bisootii tokko bo'uu barbaannan siin qabeen bo'aa gadhee. Nama namni yoo rakkate ani bo'oo bar ለምን ውሸት ነው jedha namni kan si keessa bo'oo arte namaan jedha namni. Ee ወላሂ badee. እና አላለቅስም። ይኸውልሽ ፈቱ ጊዜው ከፍቷል። boo'ichi ati boossee keessa baataman fakkeenyaaf yoo du'a ta'e nama ahliin sirraa du'e yoo ta'e keessa ዛኔ ያንቺንም ወይ አባት እናት ከሆነ ታስታውሽና በጣም አዎ። ታለቅሻለሽ ምናምን። Du'a እንደዚህ kana አይነት akka inni ለቅሶ ግን የምን ብሶት ነው? ብሶቱ አዎ። ማለት የሰበው ነው። Dhugaadha, yoo namni du'e iyyee nama jaallattu yoo kana dura dhabdee jiraatte fa'aa utuu boossu fa'aa yaadatta. ውይ የስሚንሳ የስሚንስ በጣም የስሚን እኮ ወደ ቡቡ ነች። አርጊቱ Bubbuun ሀቲ ፋጤዮ። Haadhi faaxee na gadhiisuu didde na ammattee bar. No, haadha faaxeen baay'ee boosse wallahi. Haati faaxeen miskiina bar. Garaa keessi Garaa bishaan. keessaa wanta kan qabdu bar. Ani wallahi Nan beekaanii miti mana jiimaa gizee waliin deemnu waliin dhufnu gizee achitti bakka yoonichi yawwaanaati. Akka asirratti ilaalanii miti miskiina wallahi. Saniifanaani geema yoo taphannu yoo na adabamuu didde yoo na aarsite guyyaa tokkotti aaree achumaan yookaan qiimii qabadde irraa eenyuun jedhu siin miskiin naa ta'ee man dhiisaanii. Bakka garaatti hin qabaddu ni ani. Anuma miskiini kun yoo giiftarina jala jiraate silaasa teessee na qabsiisuu qabdu woo kabaa goote baati na jala. Inuma isiidhaa bara mala ta'e amma inuma hin teessu. Wallaahi sila nama akka Nama kiyyaa kana hundaa. Jechuudha yoo waa argatte argattu jettee sila na tabsiisuu qabdu iyyuu miliqxisiin garuu ani irra hin Garuu teenye. immoo famousoota Kaayiroo keessaa namni ammas namatti gaddeebi'ee nama wajjin geema Nama waliin taa'u hin jiru. Amma saniif hin jaalladhaani ani isuma dhugaa. Hangaafa jalqabaayyuu famousaa wajjin geema taphachuu eegalu isiidhuma qofa. Yeroo hunda natti ergatte yeroo hunda ani ittiin ergadhu bar. Wallaahi amma kaleessa ariifaa nama sadiitu ilaalaa geema saddeet sagal mooteen callistee wajjin hin teesse taphatti. Namni biraan godhu akkas. Namni biraa akkasii. Guyyaa qabdi malee haati faaxeen tinummaa hin qabdu bar. Guyyaa ofii siitii bakka yaada dhuunfaa sii keessa jirtu. Yaa miskiinummaa hin fitte hamba nagaraachin laanne warra famousii kana nan sodaadhaa isiin sodaadhuuni. Maaliif ofiif natti ergatti isiin isan nama lama qabadhee jiru. Wallaahi. Yaa. Yoo an nama hin qabaanne illee numa teessi. Adabbiidhaan illee hagasiin hiraarsitu. Yeroon naa kenneera moo si qofaaf kenne madii giftii? Sirra deemen oole. Yoo Eenyuuf? Ammas yeloo. Nuu kennee keessa. Galatoomi giiftara keessanii. Yeloo. Chaachaa baga nagaan dhufte Habiibii akkaawuntii jirtaa? biraatiin. Auzu billah. Dheengadda. Urgoo qabsiisuu jammarteedha ni chaachaayyee. Wallaahi nama wayiitiyyuu akkaawuntii wayii dheengadda leenca naa kennee naa useriidha. Abbicha sitti muu akkaawunticha naan jedhe eenyu jennaan dooktar naan jedhe dooktar Asoo dhagaa. Abbichi moo har'a dhaqee abbuma sana taphachiisaara wallaahi. Zambilaachuu user ሲመጣ kee waan keessa keessanii hin bahinaa. ያውቄ ነው ወላሂ እንድስቁ ነው ዶክተር ትቷል እንደዚህ አይነት ነገር። Inni ሲጀመር kallattiin dhufa akkaawuntii isaanii yoo fedhe geema immoo tapsiisu. Geema qaata dhiisee warinni. Amma akkanatti komii warra baqattootaa fi gaggeessaa Gamu fi garuu akka kana gaafa keenya akka kana nutti kolfuu kan kee gin bataam itti natti dhaga'amee jira. Gaafa kamii? Isiin hin boonyee qoyi. Boonye jedhani abitti. Gaafa ድንጋይ እሷ መች አለቀሰች? እንጠብ የሆነ ሰዓት ላይ ብቻ ሰው ምን ይለኛል? አስሊ እንኳን አስሊ በጣም ያ ባያለቅስ ወላሂ እምባዎቹ መጥተው በጣም አዝኗል። እስቲ zoom አድርጉና ፎቶውን። አዎ ያዘ ራሱ ላይ ይዞ Intiniidha እኮ bar miira wannoodha bar miira isa namni maatii malee mana duwwaatti galu sana feel godhe. Sana qalbii nama cabse. አዎ እና እሱ በጣም እንደዚህ ይዞኝ የሆነ እናትሽ የያዘችሽ አይል ነው የሚሰማሽ። በጣም አዝኖ ጀሙዬ shame ይዟት ትንሽዬ እምባ ወርዳ ሳመችኝና ቻው አለች። Waan isin jette beektaa dhuftee waan isin jette dhagaha. ጀሙ ግን እኮ ከልብ እኮ ነው የሳምሽኝ፣ ግን ቅድም እኮ ስትስሚኝ ደስ አለኝ jette dhuftee. ደስ ወለ በጣም ነው የሳመችኝ። ቀምባነ ጎቴ በር ዋን መቻቻነ ዱንገተን ሰ አደጋ አለው። Baga nurraa galteedhaan waliin caalu. ግን እኮ ማለት ነው ani amma wanta wa ilaaleen namaa bu'aan gaafa nama azanillee kanuma dhugaa naasofne mi amma fatiyaan kun yooma galte furmaanni argamaaf jedheetuma yaadiyan. Yaa hunduma keenya sun wallaahi anillee sanuma. Akkasii akkanaa minaamini miti bar rabbiin bar gaafa illee waa wayii sirraa fudhatu jabina wayii duubaan sii kennaa. Fatiyaan kan gaafa duraa as teessee uu jettu sun mumkin bar ati gaafa nama firrillee bar gizee si intini jedhuun qabaraa irratti dur baadiyyaatti bulchamee oolfameetii hanga namni dhufu birii keessa ka'a akkasitti. Amma erga biyya galtee qaamii namaa firallee kan biraa argitee mumkin qabrii haadhaallee haa ta'u bakka wama akkas akka hin jabaattan gaafa. Gaafa kan ምንም ተቸገረሽ። Karaa gosa Waan fuulatti diddibatan sana dhiisifatu namni rakkattee ta'ee gaafa fuulli kee akka ta'e wayii ta'ee gaafa quuqushullootte wasii godha. Wallaahi fatu gaafa san hanguma kan dhufanii gastira siin taa'anii jara biratti sitti hima warra balkaaba. Dogongoraan of hin gatiin. Wallaahi gastii kan viidiyoo kan kee ilaalanii bira darban likeii siif hin godhan. Silaama dhufa Oroonima. Hanguma kana iyyuu dhufan hin dhufanu. Dogongoraan of hin gatiin. Habibti kana ol dirqamiiti obbareechiin. Engadda. Isin lolaan koo dinqii meeqaan dhufee gallaan hundisiituu as sa'aatii 24 teesse. Wallaahi wanti tokko hin kennaminiif. Ta kennuu dhiisi ati. Taa'uudhuma. Lolaan jaraa jedhi, lolaan kiyya hin jedhin. Ati maaliif akka waa'ee keetiin dubbanne waan nama biraa haasofta, Jamiil? Ani moo fixneerraa dhumarratti gaa jechuun dhumarratti yoo aare jedhe adda baana katuu komii namaan fixiini. Bahi, rakkoon qabu, hiji hamleen nan asemi jedhe ነው hiji ነግሬሻለሁ። Deemi. Ishi kan koo maal tafeeni? Namni ani TikTok irraa dadhabe nama lama. Qacooyyee dawwalkulish እኮ የኔ ፍቅር Siiduunaaf Ummu Seenaan dadhabe ofirraa. Wallaahi isuma dhugumaa jara gisee laalu tamaararuun eegale. Maali? Heerumii dafii abbaa manaa akkanaa waan obboleessa jiraanaa qopheessani ta'e heerumi, amma dafii heerumi. Dafii heerumii maa eessa argatama? Supermarketaa dhattee bitta se'an immoo? Nan raggaxe kaa guyyaa wayii mana banadhee Makiinaan guyyaa lafaan baasti barga amma taraan keenya dhufe. Ishi. Indee? Gisee keetii mi'uus qabadheen kolfaa oole laa makiina dhiis. Wallaahi ani deekkadhula. Dhuguma bare heerumii heerumii kan isin jettan nuni supermarketa jira dhattee bitatti moo? Indee? Anchi wallaahi TikTokii dhufuufaan jibbeen ture sababa jiraatiin suma dhugumaa. Heerumi. Siidunaan akkaawuntii baniidhaan kafna gooti. Amma Akkaawuntii baniidhaan. Namni akka Siidunaan onni irra na dhaabbate jira. Dafii mana kireeffadhu, amma mana kireeffadheera, kottu Siiduname. Sin agarsiisa. Kireeffadheera mana. Yaa. Sin hunda Ammoo keessaa seenaan jechuun ani ካላገባሽ akka waan ምክር እኮ ነው ይሄ። ዛሬ ነገር ማግባት አለብሽ፣ አግቢ። ትዳርን የመሰለ ነገር የለም። Fidika, fidika. Immoo seenaa biyyatti hinbuxii hinbuxii jira barfatte yaasi Kaayiroodhaa darakkatee waggaa 11 dhufte eenyutu mukaan qaba. ደፋር ነሽ የድሮ boyfriend ካልሆነ እሱ ራሱ አያገባም። የድሮ boyfriend ራሱ Ani bar Ijoollee Kaayiroo moo sittan kolfeen gisee irra barraa kaatan natti kolfaa jedhee sirriitti kanan na dhibaan. Amma sin barbaachisu akkasi malee jabu amma sin barbaachisu jennee naan amma nan barbaachisu, amma malee kan na barbaachisu amma sin barbaachisu. Amma ammallee energy reef galte qabda barsanii fi. Argite? Yaa Habibati, maal lipstickii kana yoo guyyaatti meeqa dibata olti? Qo'aati lipstickii. Ganaa tokko waan dibbattu dhabda bar gisee sana si cinaa dhaabbanne innee dibatu. Amma utuun ni jirutti diddibaatta bar utuun hin dhumatiin daqiiqaa daqiiqaan. ልቡ ሀቢብቲ አታውቂም። እኔ አሁን ያለሁበትን ደረጃ ለዛ ነው jedhati. As taayinsii bita yoo barbaadde. Eh? Waan isin jette bara Ustaaz Hamzaa Haashimiin daataas guutuu networkiin keessan kukkutaa jira. Eh? Wallaahi. አስታይና እንዴ ስንት ሰዓት ከኔ ጋር ተቀመጠ እኮ akka እንትኒ lakkoofsa keessan ergaan akka ardiisanii guute inni ustaaz siu taalee ba'e. Silaa jaartii amma ta'e ciisuun sa'aatii kana maal godha TikTokii irra. Fatu nu warri Kaayiroo akka ati galtu kan nu barbaanneef tokkoffaa si himu. Qara sadiin baay'isa wallaahi. Maali? Fatihaa kana adabee bira ofirraa intine gin anu hunda Amma kana booda Kaayiroo keessaa namni nu tuqu hin jiru jechuudha gaafa ati galte. As taa'ee siin tuqu moo na qabsiisuuf deemtan? Baay'ee tokko gad nu qabde, baay'ee tokko nurra deemte, baay'ee tokko sukkaara nutti kaaftee saniif galuun kan kee nu fayyadanu. An kanan akkas bu'aa ture koo gammachuu ture barfatu. Maal aan jedhaniiru jarri gurree? Namaa mallaxa, wallaahi namaa mallaxa. Namaa mallaxa. Naan fatuudhuma galtee jedhee jechuudha gaafa sana jechuudha kanan akka bu'aa ture jechuudha. Fatuudhuma galtee jedhee jechuudha kanan akkasitti bu'aa ture koo gammachuu ture batu. Qoostaadhi. Jarra akka asliis, jarra akka haadha faaxees, jamuus hundummaan namaayyuu akkasuma fatu. Ani hin boonye, wallaahi nan kolfaa ture yaani. Warra bakkaa ba'a. Inde Kan jamuu immoo keessa ba'e bar. Biyyaansi yoo jiraattes yoo deemtes wooma tokko miti ati siidha. Gaafa sadi YouTubeitti beekama waraabbatanii. Jamuun garuu no isa aslii.